Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So guys, welcome back to my channel. Video kii har'aatiin biiznesoota yeroo ammaatti Itoophiyaa keessatti osoo hojjettanii sirriitti isin baasuu danda'an jedhee kutaa lammaffaa isaa isiniif fidee jira jechuudha. Namoonni kutaa tokkoffaa isaa hin daawwatin viidiyoo kanaa gadiin jiru daawwattanii osoo dhuftanii hedduu takka isin fayyada. Sandra garuu akkuma yeroo hunda isin jedhu viidiyoon kun namoota baay'ee fayyadanii yaaddan laayik gochuudhaan eegala. Warroonni haaraa taatan akka inspire subscribe gochuun maatii jaalalaa kanatti ida'amaa isiniin jedhaa. Isa booda deebina. So toopikii kiyya kanarraatti lufuu kiyyaan dura addunyaa biiznesaa keessatti qabxiilee akkaan ijoo ta'anii fi beekuu qabdan jedhee yaade sadan takka isiniif ibsaa gurra qalbii qabduun na caqasaa. So inni tokkoffaan additional business jedhama. Fakkeenya toopikii keenya kanarraatti lufuu kiyyaan dura qabxiilee ijoo ta'an sadan takka isiniif haasa. So toopikii keenya kanarraatti lufuu kiyyaan dura qabxiilee ijoo ta'an sadan takka isiniif kaasa. Gurra qalbii qabduun na caqasaa. Tokkoffaan additional business jedhama. Isa kana isiniif ibsuu kiyyaan dura fakkeenya bareedduu takka isiniif haa kennu. Namni suuraa isaa asirra isiniif kaa'e kun maqaan isaa Mukeesh Ambaanii jedhama. Akka Eeshiyaatitti abbaa qabeenyaa guddaadha. Taadiyaa Mukeesh waggaa darbe keessa ilma isaa tokkoof cidha godheetiin ture. Cidha kanarratti mallaqni doolaarri Ameerikaa biiliyoona 2 oltu itti bahe. Miiliyoona hin jenne doolaara Ameerikaa biiliyoona 2 oltu itti bahe. Even artistoonni bebbeekamoon addunyaa kanaa kanneen akka Justin Bieber akkasuma kan birootis cidha kanarratti hirmaatanii jiru. So waa'ee cidha isaatii fi waa'ee qabeenya isaarraa baay'ee haasa'amaa ture. Yeroo kana anis namni kun qabeenya hagana ga'u eessaa hin haate moo eessaa fuudha jedhee gaafii waan natti ta'eef seenaa isaa dubbisuu jalqabe. Taadiyaa seenaa Mukeesh Ambaanii keessatti gaazexeessaan tokko akkas jedhee barreesse. Mukeesh Ambaanii yeroo ammaatitti biizinasii isaa guddaan biyya Hindii keessatti argama. So gaazexeessaan kun maal jedhaa? Isin yeroo kamittuyyuu biyya kamirraayyuu dhuftanii biyya Hindi keessa lutti keessan yoo ijjate jaalattanis jibbitanis mallaqni keessan Mukeesh Ambaaniitiif galaa jedha. Beekaa namni biyya tokko keessa yoo jiraatu mootummaadhaaf waa kafala miti. Isin garuu Mukeesh Ambaaniidhaaf waa kafaltu. Namni kun mootummaa caala humnaa fi qabeenya qabaa jechuudha. So as biratti amma gaafiin guddaan qabeenyi kun hundi akkamitti dhufuu danda'e kan jedhudha. Anis ammoo qabxiin naa qabattan as bira waan ta'eef qalbiidhaan na caqasa. Mukeesh Ambaanii wanti inni hojjenne hin jiru. Tiraanispoortii yoo fayyadamtan gaaza isatu dhiyeessa waan ta'eef mallaqni isaaf seena. Uffata yoo bitattan carqii industirii keessa hin dalaga waan ta'eef mallaqni isaaf seena. Bilbila bitattanii neeta yoo fayyadamtan neeta isatu dhiyeessa waan ta'eef isaaf kafaluu keessa hin oolu. In jeneraal biizinasni inni keessa hin jirre hin jiru. Amma tana jireenya keessanitti as fidaa. Namni ati viidiyoo kana daawwataatti hojjetaa mootummaa ta'uu dandeetta. Hojjetaa mootummaa taatee jirte jechuun teettee damooza ji'aa eeggachuu qabdaa jechuudha. Waan biraa cinatti eegali. Additional business isa jedhamu kan. Waan wayii hojjettanii wanti sun isin milkaa'ee karaa isin qabate waan biraallee cinatti yaala. Kan mana madaamii teettee viidiyoo kana daawwataa jirtu. Guyyaa madaamii wajjin mana keessa ooltee halkan yeroo teetteetiin viidiyoo TikTok daawwattu laayivii namaa taaptaap godhaa oolchistu san bilbila kan kee fayyadameeti biizinasa dalage. Amma biizinasootni hedduun bilbilaan dalagaman jiru. Inshaallah san immoo viidiyoo biraa keessatti sirriitti isiniif ibsa. Haala kanaan biizinasa garaagaraa tokko yoo isiniif deeme tokko irratti dabalaa biizinasa keessan bal'isaa deema. Additional business jechuun kanadha. Qabxiin lammaffaan biizinasa keessatti beekuudha qabdan ammoo kastamer keeriidha. Dambanyaa keessan akkamitti tiriit akka gootan beekuudha qabdu. Beeki. Biizinasa tokko eegaltee namni hundi yeroo tokkoon dhufee girrisee sirraa hin bitu. Dursa nama tokkotu sirraa bitata. Nyaatas yoo ta'e, meeshaa ati hojjette tokkos yoo ta'e, dhufee sirraa bitatee galee ilaala. Yoo wanti sun gaarii ta'e nama biraatitti hima. Namni biraas isarraan dhufa. Namni namarraan dhufa. Haala kanaan dambanyaa qabatta. Haga danda'ameen dambanyoota yookiin kastamara si bira dhufan mufachiisuu dhabuudhaaf yaala. Yeroo hedduu biizinasa namaa kanatu balleessa. Waa wayii ifatanii dalaganii yoo namni isaaniif baay'ate balleessuu jalqabu. Yeroo san namni takka dhufee lama dhufee wanti sun si jalaa bade taanaan sitti hin deebi'u.
haala kanaan biizinasni kan kee qabbanaa deema. Gaafa gaarii dalagde ammoo hagasuma namni namatti himaa biizinasni kan kee sii bal'ata. Beeki ammoo jechi badduun biizinasa kan kee irra jechuudha. Jechi badduun afaan nama tokkootii baatu biizinasa kan kee balleessuudhaaf carraa guddaa qabdi. Kanaaf akka ta'u fakkeenya bareedduu isiniif hima. Dhiifa malee fakkeenya isinitti baay'isee garuu ammoo tiyoorii isinitti himuu irra wantoota namarra gahan fakkeenya wajjin yoo isin hime yoo san sirritti isiniif gala jedheeti. Seenaa tokkoon isin hima. Seenaa kana namarraan hin dhageenye. Nama sadaffaarraan osoo hin taane abbammaan seenaa kana TV irratti dhiyaatee interviyuu godhamuuf afaan isaa irraa hin dhagaye. Sirritti na caqasaa. Namni kun nama yeroo duraatiif Itoophiyaa keessatti bishaan Haayilaand jedhamu oomishuu jalqabedha. Bishaan Haayilaandii koddaa kana jechuudha. Yeroo duraa keessatti Itoophiyaa keessatti namni oomishuu jalqabe nama kanadha. Taadiyaa gaafa biizinasa kana jalqabu jedhe namni hundi na harkatti tuffatedha. Biyya jaarkaanii tokko doolcheedhaan bishaan bitatuu danda'anitti ati akkamitti Haayilaandiidhaan gootee qarshii haganaatiin namatti gurgurtaa namni sirraa hin bitu jedhanii na harkatti tuffatan jira. Ani garuu abdii hin kutanne biizinasa san jalqabe. Akkasumattuu milkaa'ee bishaan Haayilaandii kun sirritti gurguramuufi jalqabe. Taadiyaa yeroo kana namnummaan isatti dhiyoo jiru, namnummaan hiriyaa isaa akka inni guddataa jiru argee biizinasuma isaa san bakka biraatitti banate. Haa ta'u malee akka isa jalqabaa kanatti biizinasni isaa sun isaa deemuu hin dandeenye. Kanaafuu sammuu isaa keessatti waan badduu yaade. Maal yaadee? Biizinasa hiriyaa isaa kan duraa san jalaa balleessee ta'uufii babal'ifachuuf yaade. So abbaan seenaa TV irratti dhiyaatee seenaa isaa himu kun maal jedhaa? Gaaf tokko anaa waajjira keessa jiru gaazexeessaan tokko natti seenee jedha. Gaazexeessaan kun maal jedheeni? Bishaan ati oomishtu mana fincaaniitiin tubboon isaa mana fincaaniitiin wal qabata kan jedhamu wayii oduun na bira geettee jirti. Oduu tana gaazexaa irratti baasuuf hin deema. Sirricha kasaa seenaa dhugaatii beeka. Gaazexaa irratti baasuuf hin deema. Yookaan qarshii 5,000 jecha yoo san guddoodha. Ingirii bara Haayilaandiin itti jalqabe jecha yoo san nuti xiqqoodhaa beeka. Yookaan qarshii 5,000 naaf kenniiti oduu kana gaazexaa irratti hin baasu. Yookaan ammoo nin baasaa jedheen. Abbaan qabeenyaa kunis maal jedheen? Waan ofitti amanamummaa qabuuf waan bishaan isaa akkas akka hin taane waan beekuuf qofa deemiitii baasee jedheen. Gaazexeessaan kunis waan dhagaye kana maxxanse. Taadiyaa yeroo kana namoonni የጽዳት ቁጥጥር የሚባሉ ይችን ነሞት ዋን አከና ኦሚሽን ከነረቲ ወሮኒ ቁልቁልና ኢሳኒ ቼክ ጎደን ጀው ወሮኒ ኩን ደቀኒ ቢሻን ኩን ከመነ ፊንጫኒቲን ወልቲ ዱፉሞ ሂን ዱፉ ከጀዱ ካን ዳወተን ቼክ ጎደን ቢሻን ኩን ከመነ ፊንጫኒቲ ወልቲ ዱፉ ሂን ቱር ገሩ አሞ ማሊ ኦዱን በይሱን ጉረ ነሞታ ሴኔ ጅራ ከናፉ ነሞኒ ቢሻን ሃይላንዲ ከን ቢቱ ዳበት የሮ ከነ ጀዳ even deemee kasaaree jedha konkolaataa ofii kiyyaa of gurguree hojjetaa kafaluu jalqabe jedha dhumarra humna kiyyaa ol taanaan mana san cufee jedhe argitanii ammas keessatti waa lama qabattu tokkoffaan afaan namaa jechi badduun afaan namaatii baatu biiznesan keessan balleessuudhaaf carraa qabdi akkasuma ammoo waan gaarii daladdanii yoo namaa dhiyeessitan dambanyaan tokko sibiratti satisfied ta'ee gammadee yoo sibiraa deeme nama biraatitti hime hagasuma biizinesni kan keessiif guddata. Kanaafuu kastamer keer irratti baay'ee of eeggannoo gochuu qabdu. Inni lammaffaan ammoo biizinesa yeroo hojjettan yoo waa argataa jiraattan callisaa hin dubbatina yeroo hedduu wanti jireenya keenya balleessu afaan keenya. Xiqqoo yoo waa argannu baqa gammannee hiriyoota keenyatti nama dhiyoo keenya jirutti akkanatti hojjetaa irraa bara akkasitti jettanii himtan. Hin dubbatina. Batazaggaa'aa ዝምባ አይገባም ጀቲ አማር አፋን ጩፈም የቲሲስ ንሴኑ ጀረን ዮ አርገተን ጨልሳ ሾ ኦፍን ጎዲና ይኑፈቲና አኩመ ዱራኒ ሰንታአቲ መለቀ ከሰን ኩፈቹዳፍ ያላ ሀገ ኡመተ ሰንጀላ ባተን ይተቹ እሲ ዲገለ አባ ቀበኛ ተኮቶ ፖድካስት ተኮረት ታኢ ሐሰያ ማል ጀደ ሲቱ ጀቻ ከለ ዮም ሊ እንደገዱ ማል ጀደ ሀብታም ሰው ሰውን ሳይሆን ባንክን ነው የሚያስደነግጠው ጀቸተነ ዮም ሊ እንደገዱ ነምኒ አባን ቀበኛ ጀደ ነመ ኦሶ ሂንታኒ ባንኪ ሪፈቺሳ ጀደ
argitanii yoo argattan callisaan dubbatina waan qabdan baankii keessanitti kuufadhaati gaafa waan guddaa daladdanii jalaa ol baatan isinuu jalaa fagaattaniirtan isinitti ol hin dhaqqaban garuu ammoo isaan bira teettanii akka isin ol bahaa jirtan yoo argan gadi isin harkisu indii ol bahaa jirti indii isinitti rarra'anii gadi isin harkisu kanaafuu hin dubbatina akkasuma ammoo kastamarii keessan tokkollee haa ta'u lama hin tuffatinaa sirritti qabachuudhaaf yaala. Kanatu isin guddisa. Qabxiin sadaffaan biizinasa keessatti beekuudha qabdan ammoo mallaqa qusachuuf jettanii waan badaa namaaf hin dhiyeessina. Maybe nyaata hojjettu ta'uu danda'a. Nyaata kwaalitii isaa hin eegganne, istaandaardii isaa hin eegganne mallaqa rakashaan namaaf kennu irra mallaqa keessan qaalii gootanii waan gaarii waan namni nyaatee itti gammadu ta'uu qaba. Meeshaan isin namaaf dhiyeessitanis waan kwaalitii uffatas yoo ta'e, meeshaa manaatis yoo ta'e waan kwaalitii yeroo dheeraaf isaaniif ture yoo ta'u, adaduma isaan bira turaa deemuun kastamarii biraa isiniif fidaatiin hin deemu. Malee har'uma isinirraa bitanii mallaqni rakasa waan ta'eef har'a isinirraa bitanii iftaan boru iftaan waan isaan biraa cabu yoo ta'e hagasuma kastamara keessan luuz gootu. Kanaafuu mallaqa qusachuuf jettanii waan badaa hin dhiyeessina. So qabxiilee sadan kana akkanumatti qabadhaati. Amma ammoo gara biizinasoota yeroo ammatti Itoophiyaa keessatti osoo hojjettanii isin baasuu danda'u isiniif himaa gurra qalbii qabdu na caqasa. Inni tokkoffaan lukkuu horsiisuudha. Lukkuu horsiisuun tun lukkuu qofa hin horsiisan. Lukkuu horsiisuu jalatti waa sadii jira. Inni tokkoffaan lukkuu mataa isiiti. Lukkuun erga falaffalamtee erga xixiqqoorraa guddina isiirraa sirriitti jiriis gootanii sirriitti nyaachiftanii gurguruudha. Inni kun isa tokkoffaadha. Inni lammaffaan killee isaanii lukkuu hedduu gootanii killee isaanii guyyaa guyyaadhaan suuqotaaf osoo hin taane hoteelota faasti fuudii dalagan waan akka killee waan xibsii yeroo ammaa kana baay'ee wanti killeen keessa seenaa hin jiru. Daabboo yoo dalagamu killee keessa seenaa. Wanti killeen keessa hin buune hin jiru. So hoteelotaaf guyyaa guyyaan dhiyeessuudha. Inni sadaffaan fi sirriitti qalbeeffachuu qabdan ammoo kanadha. Inni sadaffaan maalidhaa? Lukkoolee guddistan sanii qaltanii maashiniidhaan qaltanii qulqulleessitanii amma biyya ormaa keessatti akkasitti dalagama miti. Lukkuu yoo bitannu amma lukkuu jiraan bitannu machis ka qalamee qulqullaa'ee dhiqamee firiijiidhaa bahee bitannaa miti. Isinis kana hojjettu jechuudha. Lukkuu keessan maashiniidhaan qaltanii meeshaa isaa hunda qulqulleessitanii namaaf dhiyeessitu. Namni amma jireenya simbil ta'e jiraachuu fedha. Jireenya xaarii qabu jiraachuu fedha. Lukkuu bitanii qalanii maal godhanii yeroo isaanii qisaasa. Yeroo san seef godhachuu waan barbaadaniif lukkuun keessan tokkoffaa kiiloon isaa gaarii yoo ta'e lammaffaa immoo qulqullina isaa. Lukkuun baay'ee qulqullina barbaaddi. Baay'ee dhiqaa barbaaddi. So sirriitti qulqullina isaa eeddanii isaaniif dhiyeessuu dandeessan taanaan na amanaa inni kun biizinasa ajaa'ibaati. Garuu ammoo biizinasni akkanaa waan cal'isamee itti seenamu miti. Maal barbaadaa? Silxanaa ይፈልጋል. Maal jedhamu? Tireeningii barbaada. Jechuun barnoota barbaada. Namoonni waan kanarratti barnoota kennan jiru. Ganzabachuu ni cina qabu. Mallaqa keessan kafaltanii ji'a lamaaf warra waan kana hojjetu bira dhayxanii akkamitti akka lukkuu tiriit godhan. Baay'ee lukkuun tiriitmentii jabduu barbaaddi. Lukkuu 200 horsiisaa osoo jiraattee lukkuun takkittiin dhibeedhaan si jalaa qabamtee lukkuu 200 san si jalaa ajjeesuudhaaf carraa qabdi. Maal jennaan bashitaachoo baqallaaluu mittalaalafnu. Dhibeen isaanii akkuma salphaatti tokkorraa tokkotti dhufa. Lukkoonni ammoo wal keessa fiigaatiin hin oolti. So yeroo takkaan lukkuu san hunda dhabdaa jechuudha. Kanaafuu maal barbaada? Barnoota gahaa barbaada. Lukkoolee kana akkamitti qulqullina isaanii eeguu akka qabdu. Yoo maal gooteef ammoo killee hormaata gaarii akkasiif kennan. Kanaafuu waan kana warroota silxanaa kennan bira dhayxanii ji'a lamaaf mallaqa keessan kafaltanii akkamitti akka isaan hojjetan sirriitti hordoftanii ispeeshaalii ammoo yoo lafa qabaattan kiraa ittiin kafaltan taanaan በደንብ የሚያዋጣ ስራ ነው። ቢዝነስ ለማፋን የሮ አማጭ ኢትዮጵያ keessatti sirriitti nyaachisaa jiru ammoo biizinasa yuuቲዩቢቲ. ዩቲዩብ yoo isin jedhu akka salphaatti ilaalina. Mee fakkeenya isiniif haa kennu. Suuqa wayii banachuu barbaaddan mallaqa isin barbaachisu miti kan ittiin kireeffattan pilaas kan meeshaa ittiin galchitan mallaqa jabduu isin barbaachisa.
YouTube dalaguuf garuu mallaqni isin barbaachisu. Wi-Fi mana keessaa qabaadhaa. Plus ammoo idea yookiin yaada YouTube ittiin dalaguu dandeettan san sammuu keessaa qabaadhaa. Tanuma bas waan biraa isin qaabatu. To be honest, dursa YouTube irratti accept ta'uudhaaf yeroo isinitti fudhata. Garuu ammoo takka accept taanaan at least subscribe kuma takkaa fi watch hour kuma 4 argattan taanaan achi booda YouTube baay'ee salphaadha. Plus ammoo YouTube wanti isin gammachiisu doolaaraan isiniif kafala. Xaaxaa maali kan hin qabu. Akkaawuntii qofa irra keessan akkaawuntii isin barbaadanitti ji'a ji'aan isiniif darba. Dhattanii wanni fudhattan hin jiru. Wanni isin guuttan gucni akkas gootan hin jiru. Ji'a ji'aan mallaqa keessan qofa argachuudha. Amma YouTube kiyya kanaan akkaawuntiin isaa biyya jira. Waan hin dalagu hunda isaa ji'a ji'aan guyyaan isaa yoo ga'u fuudhee akkaawuntii biyyaa irratti naa kaayaa jechuudha. Ani iddoo YouTube hin dalagu. Kos tokkoffaa hojii biraas qaba. Lammaffaa ijoollee 3 guddisaa guys. Baay'ee ijoollee 3 guddisuun mataa isaatitti dhugaan isin jedha. Hojii uf danda'e. Osoo biyya ta'eeti namni nama gargaaru dhabamu mana keessaa. Biyya ormaatitti ammoo namni nama gargaaru jiru. Mana keessas anatu dalagaa. Ijoollee faanas anatu fiigaa. Hojiis anatu hojjeta. Kana hunda godhee yeroo naa hafte irraan YouTube isin dalagaa. Yeroo xiqqishu amma viidiyoo kana yoo dalagu daa'ima kiyya jalaa dhokadheen dalaga. Sagalee tiyya dhageenyaan amma fiigaa naa dhufa nan dalasisu. So akkanattiin isiniif dalagaa. Malee namni tokko irratti xiichee YouTube hojjete taanaan dhugaan isin jedha. Yoo xiqqaate ji'atti 50,000 dhabdan. Kun amma akka laala akka additional businessititti hojii biraa hojjetataa cinaadhaan YouTube galgala yoo hojjettan ji'atti 50,000 akkaawuntii keessanirra yoo isin darbe maal barbaaddan? Sanammoo adadaan guddisaa deemtu. Itoophiyaa keessatti namoota ji'atti 700,000 isaaniif kafalamutu jira YouTube irraa. Amantanis amanuu baattanis. YouTube'n baay'ee nama dalasiisa. So YouTube'n yeroo ammaatti ajaa'iba namoota hedduu ittiin nyaachisaa jiranidha. YouTube akkamitti hojjenna ka jedhu biizii wayii isin qabachiisuun barbaada. Inshaallah viidiyoo biraa keessatti YouTube akkamitti akka dalaydan isinitti mul'isa. Mana madaam teettanii shamarran guyyaa madaamii teessan wajjin ooltan halkan YouTube osoo dalaydanii gaafa rabbiin jedhee biyya keessanii galtan biizinasa dabalataa isiniif ta'a. Warri biyya jirtanis hojii mootummaa dalaydanis guyyaa hojii mootummaa hojjetaa halkan YouTube keessan. YouTube hojjechuuf dirqama fuulaan seenuu qabdan baay'ee sagaleedhaan qofas hojjetamuu danda'a. Mala hedduutu jira, karaa hedduutu jira. San inshaallah viidiyoo biraa keessatti isiniif ibsa. YouTube kana garuu sammuu keessan keessa kaaya. Biizinasa sadaffaan yeroo ammaatti Itoophiyaa keessatti sirriitti nyaachisaa jiru ammoo biizinasa import exportidha. Meeshaa biyya keessaa gara biyya alaatti erguu akkasuma ammoo kan biyya alaa gara biyya keessaa fiduu kan jedhudha. Inni kun baay'ee namoota hedduun qabamee jiru. Biizinasa akkana kana yoo mallaqa qabaattan inni kun garuu wannaa barbaada. Bajeta barbaada. At least xiqqaatee miliyoona 10 harkaa qabaachuu qabdu. Xiqqaatee tan harkaa qabaachuun dirqama. Sanii ol ammoo harkaa qabaachuu qabdu. Akka riizarfiititti jechuudha. Sanii haggaawii bahoona mangada. Warra amma kontirobaandii godhee gaalaan maaliin akkana godhaa fidisan osoo hin taane mootummaadhaa qaraxa kafalamuu qabu kafaltanii ispeeshaalii impoortiin biyyoota chaayinaa irraa fidan yeroo ammaa sirriitti nama baasa. Baay'ee biizinasni kun baay'ee qabatameetiin hin jiru. Maal jennaan namni import export yoo jedhamu bakka waan guddaa wayitu sammuu isaa keessatti itti mul'ata. Asmaጭና አከፋፋይ ነው ሲባል በቃ እንደ ትልቅ ነገር ስለሚታይ namni hin sodaata. Waan sodaataniif namoota muraasa qofatu biizinasa kana keessa seenee waan jabduu irraa argataa jira. Yeroo tokkoon simplee amma xiqqeessinee meeshaa wayii biyya chaayinaa irraa qarshii miliyoona 7 import osoo gootanii yaani baasii wajjin kan mootummaa kafalamu gibira maalii taaksii kana hunda wajjin miliyoona 7 osoo alaa galchitanii yoo xiqqaate miliyoona 11 itti gurgurtu. Yeroo tokko keessatti mallaqa hagam akka በጣም የሆነ መለቀ ለፋ ሀሩ waan akkasiiti. Garuu ammoo wanti kun maali? Tokkoffaa humna barbaada, mallaqa barbaada. Lammaffaa namoota beekuu barbaada, namoota qabachuu bakka waajjiroota garagaraati namoota qabachuu barbaada. Sadaffaa fi inni guddaan ammoo silxanaa ይፈልጋል. Waan kanarratti leenjii fudhachuu barbaachisa. Namoonni humna akkasii qabdanii fi leenjii fudhachuu barbaadan akkaawuntii nama leenjii kanaa kennu asirra isiniif kaasoo qeetini. Gaaf tokko argeetiin hin ture. Namni ani dhiyeenyatti beeku nama kanarraa leenjii fudhatee yeroo ammaa hojii keessa seenee argee baay'ee takkan itti gammadee dhugaa dubbachuudhaaf. Waliin barannee mucaasanii
kutaa 5, 6, 7 fi 8 waliin baranne. Innaa amma hojii import exportii kana keessa seenee yeroo argu hedduu takka hin gammadu. Like he deserve it. Xiqqaas ta'ee baay'ee nama cimaa ture, nama tattaafatu ture. Yeroo mana barumsaa jiru barataa cimaa ture. Amma import exportii seenee achitti hojjetu jira. Baay'ee takka itti gammade. So namoonni kana hojjechuu barbaadan akkaawuntii nama leenjii kanaa kennu bakka mucaan kun itti leenjii jechuudha. Asirra isiniif kaasudha yoo argadhe jechuudha. Yoo argachuu baadhe ammoo yeroo biraatittuu akkaawuntii nama sanii kan leenjii kana kennu asirra isiniif kaa'a. Mallaqa ni kafaltu. Baasii malee galiin hin jirtu beekaa. Mallaqa kafaltanii akkamitti hojjechuu akka dandeettan sirritti batagbaar harka keessan qabee chaayinaa geessee akkamitti hojjechuu akka qabdan isinitti mul'isa. Isin ammoo takka karaan isinii xaragamte taanaan waan hafe meedaa yennaante no guddinni keessan. Guys, biizinasa arfaffaa itti isiniif fufuufin ture. ግን viidiyoon baay'ee dheeratutti hin jira. So asumatti dhaabna har'aaf. Viidiyoo itti aanu keessatti ijoollee shamarranii biyyatti galtanii heerumtanii ilmaan guddifachuu barbaadan. Ilmaan guddifataa mana keessa oolaa biizinasa akkam dalagachuu akka dandeettan isinitti hima inshaallah. Mee ijoollee shamarranii biyya ormaa jirtan biyyatti galtanii heerumuudhaaf qophii jirtan. Yoo ilmaan deettan ammoo gadi baatanii biizinasa hojjechuu waan hin dandeenyeef mana kiyya keessatti maal hojjechuu danda'a jettanii sammuu keessanitti gaafii isinitti ta'e yoo jiraate koomentii irratti naaf barreessaati. Inshaallah viidiyoo itti aanutti biizinasa mana keessan keessa teettanii dalagachuu dandeettan isinitti hima jechuudha. So guys, viidiyoo kiyya kanarraa kanarratti golame yaada qabdan koomentii irra naaf kaa'aa jecha viidiyoo biraatiin guyyaa biraa wal agarraa hangasittuu dhagaannaaf tura.